Alayhi salaatu wassalaam. Abdallah ibn Abbaas, yaa Rabbi, mucaa kana kitaaba fahamsiisi jedhe. Abdallah ibn Abbaas beekamaa, habru haadhihi al-umma, caalima ummata Muhammad kajaan, umrii dargaggummaa jechu. Abdallah ibn Amr ibn al-Aas, Abdallah ibn Amr ibn al-Aas, caabida, caalima, qaari'a, nama akkaan Qur'aana Rabbii qara'u, nama akkaan ibaadaa godhu, halkan dhaabbataa bulu, nama akkaan ilmii beeku. Abdallah ibn Amr ibn al-Aas zawwajahu abuuhu, abbaan isaa ni fuusise. Abdallah ibn Amr ibn al-Aas intala takka fuusise, bareedduu, dubra Arabaa ta akkaan caaltu. Gurbaan halkan xiqquma akkana je'ee gachiisee ol ka'ee tahajjuda bula, salaata leeyliiti bula. Miciyyoon namaa asuma rafaa bulti. Baatii takka guutuu, baatii isaa dargaggeessaa isaa fuusisanii, intala halaal nikaadhaan abbaan fuusisee mana fideef. Salaata hidhannaan quraanumaa as fuudhaa caffee jannataa seenee humaa quban qabu. Azaana fajrii hoggaa azaanan ka'ee masjida deemee jam'aa salaate subii quban qabu. Amatto baatii takka. Gaafa kaan gurbaan kiyya kun intala namaa, intala ambaa fuusifne, mee akkamit jira dhiiroo qubatee jee. Amrin bin Aas abbaan isaa hoggaa dhufee hulaa dhadhee assalaamu alaikum jau, gandi hey, nagaa, ol seene, akkamit jirtan, nagaa, gurbaan kun akkam, miciyyoo warraa namaarraa fiditan hoggaa gaafatu, gurbaan ni qooqaa, ibaadaadhaan namni hiriyaan qabne isuma jetteen, ammoo takkaa huccuu teenya harkaan hin tuyne jette. Kinaayatun an tajannubihi biljimaa, intala takka harkaan hin tuyne. Ajaa'iba! Takka amma ka'ee Rasuula dhaqe alayhi salaatu wassalaam. Gurbaa kana fuusifne, yaa nabiyyi Rabbii, intala namaa aruuzan seenne baatii ga'e, kunoo mee gurbaa kana kaana siyaa nurraa gorsi jeen. Rasuulatti hima. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Nabiyina Muhammad gurbaa kana yaame, Abdallah ibn Amri kana yaame. Sawaati akkam leeyli salaata, Qur'aana akkami qaraata, mee akkami qaraata? Hoggaatti himu, takkaan dhagarre, takkaan dhageenye waan akkanaa. Halkan guutuu Qur'aanaan ka bulu, halkanitti kakattamu. Aboo, dubbiin akkanaa miti. Duuba ijatee tanaafis haqaa sirra jira, haqa sii kanni xiqqo raffisi. Rabbiifillee haqaa sirra jira, leelii tahajjudallee salaatii. Haadha mana keetii tanaafis haqaa sirra jira, haqaa sii kanni. A'ti kulla dhii haqqin haqqahu jeen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Hadisni dheeraa. Nama hundaafuu haqa sii kanni jeen, haqa isaanii kanniif jeen. Yoo dargaggeessa akkasii ta'uu ni feetanii? Ka jannataa shawqiin jannataatti jirtu. Hin feetanii? Abdallah ibn Amr ibn al-Aas hojii ka'uu namni feetan mee agarsiisa. Ah, hin feetan. Oh, harka suuta akkana ol baaftanii mi? Abdallah ibn Amr ibn al-Aas ta'uu namni feetan mee? Awoo, intala bira taa'uu sodaata. Allahu akbar! Obboleeyyan kiyya, ilmaan kiyya, Rabbi isin haa waffaqu. Carraa amma isin qabdan, umrii amma isin qabdan kana, manguddoonni sadarkaa keenya kana gahanii fi ka sadarkaa keenya kana biricha kutan dargaggummaa tanaaf hawwan. Yaa leeyta, yaa leeyta jedhan, yaa hawwiite dhiiroo, guyyaa tokko dardarummaan sannaa deebiti. Amma qamisa, amma dargaggeessi akka keessanii kun qamisa harka dhedheera kanan uffattan. Maaliif? Dargaggummaa tana mul'isuuf tiishartii gaggabaabaa uffattanii akka deemtanii irree tana laalaa. Hin deebitu yeroon tun tana booda. Rabbiin jireenya keessan isinirra haa jaalatu. Mee aamiin ji. Aamiin ji. Shamarran babbareedoo kana abbaa manaa ta qabdu, abbaa manaatii wajji ibaadaa godhaa bultanii jannatal firdowsin nama kute Rabbi isin haa godhu. Rahima Allahu imra'an qaama min al-layli wa ayqaza ahlahu fa in abat. Rabbi rahmata haa godhuuf jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Nama halkan sunnaa leeylii ka'ee waa salaatee, wudu'atee, salaatee, haadha manaatiinillee ka'i mee dukkana qabriin nu afataa je'ee waa gad kaasee, yoo isiin didde bishaan fuula facaasee, hirriiba fuularraa balleeysee, akka waliin sunnaa tahajjuda salaatan ka godhe, Rabbi rahmata haa godhuuf je'e. Intaloo leeylii kaatee, tolfattee, salaattee, abbaa manaa kaaftellee Rabbi rahmata haa godhuuf je'e Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Wanni jabduun ittiin nassaraman Rabbii wajji hariiroon tee cimtuu ta'u. Nama hedduu Qur'aana qara'u, nama hedduu Rabbi zakkaru, nama ulamaa'a jaalatu, haadhaa abbaa kabaju, abadan du'aan isaa maqbuuli. Na dhagaa jirtuu? Nama ibaadaa Rabbii fi isa jidduu hariiroon isaa cimaa, jabduu, ka haadhaa abbaa kabaju, ka hiriyaa isaatii nasihaa yaadu, gaarii yaadu, yoo du'aa'ii godhe du'aa'iin isaa qeebalamtu. Yoo wanni rakkoon jireenya keessatti isa mudattu dhufte, waan isa mudatu san ni moohata. Kanaaf dhaamsi xumuraa kanin an isiniif dhaamu tokkummaa keessan jabeessaa. Rabbiin Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam Huwa alladhii ayyadaka binasrihi wa bilmu'miniin jedhe. Huwa alladhii ayyadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Rabbi subhaanahu wa ta'ala tumsa isaatiin jabeeyse. Rabbi tumsa isaa buuseefi malaayikaa duulchiseefi eegasii hoo mu'mintoota kana Abaa Bakr, Umar, Uthmaan, saa'ir as-sahaabati ridwaanullaahi ta'aalaa alayhim. Itti hima Rabbiin waan inni ittiin tumsa argate. Nasriin akkasin malee hin dhuftu. Nabi Muusaa maal jeen Rabbi? Wanashuddu cadudaka biakhiika, irree tee si jabeeysinaa akka diinni sin tuffanne, akka diinni sirra hin aanne, obboleeysa kee Haaruun si bira goruudhaan si jabeeysina je'een. Diin Islaamaa kun diin jamaacaati. Diin Islaamaa diin jamaacaati. Diin afraadaatiimi, diin dhunfa dhunfaan godhaniimi. Tanaaf ja'a kaa Rabbi, Yaa ayyuhalladhiina aamanu ittaqullaaha wa kuunuu ma'a saadiqiin. Wa kuunuun tun maali? Tahiidhaa miti, tahaa, tahaa. Wa kuunuu ma'a saadiqiin. Warra dhugaa dubbatu waliin tahaa jee. Obboleessa keellee yoo taate, abbaa keellee yoo taate, yoo inni haqarraa maqe a'aa jiin hin taane dubbiin san haqarra wal deebisuu danda'uu jecha. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkanatti diiniin isin bareeche kun istiqaamaa isinii haa kannu, nasrii isinii haa kannu, shabaaba warra dargaggoota Madiinaa guddoo lammaffaa Adaamaa. An bar warra Adaamaatii ifiin jii. Warri Adaamaa dargaggeessa Finfinnee jiru caaluudhaaf if qopheessu. Musaabaqa gaa. Dorgommiidha bar. Diinis dorgommii bar. Wasaabiquu ilaa maghfiratin min rabbikumiin ormi dhiyoo tana dowlaa Qaxar keessatti kubbaa irratti wal fixuu baatii takka guutuu namni isin caalaa kubbaa san hordofe ni jira jee yaadu. Nuti faan qilleensumarraa hogguu namni akka keessanii kun haasa'u dhageenya malee quba hin qabnu. Isin immoo takka takka quba qabdan. Asuma teenyee achitti waan deeggarru qabna. Achitti nama qalbii teenyaan abalu moohuu qaba jennee deeggarru qabna. Dorgommii jechuudha. Ibaadaanis dorgommii, barnoonni saayinsii dorgommii, barnoonni ilmiin diiniyyaa dorgommii. Abadan teessee wanni dhufu numa hin jirtu. Tokkummaa kee jabeessi. Nama sirra ilmii qabu malee hin saahibin. Nama sirra ibaada cimaa malee hin saahibin. Si guddisa, ol si oofa, ulama si dhiyeessa. Nama sirra caalu yoo saahibde dhiira si godha kaa. Kanaaf dargaggeessi magaalaa Adaamaa an dargaggoo magaalaa Adaamaati jii. Hamaa hin qabdu tun, waan hamtuu miti. Naamusa kee eeggachuu keessatti, barnoota keetiin nama caaluu keessatti, Diinaggee ka dalagulleen diinaggee tee suuqii tee ganamaan banuu keessatti. Abadan kallattii hundaan nama nama caalu taatee arkamuu keessatti if hin dagatinaa. በሁሉም አቅጣጫ ማለት ነው። በሁሉም አቅጣጫ በዲን፣ በትምህርት፣ በዒባዳ፣ በስራ፣ በሁሉም በኩል አሸናፊ ሆነን መውጣት አለብን ኢንሻአላህ። ጀዛኩሙላሁ ኸይር። Isinit dheereyse obboleeyyan kiyya du'aayin godha amiin ja'a. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Mee harka ol fuudhaa. Dargaggoota sagantaa tana qopheesse. Koree sagantaa tanaa umrii isaanii barakaa Rabbi haa godhu. Ilmii isaanii barakaa Rabbi haa godhu. Abbaa galma kanaallee Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Galmi kun galma Haaji Kabiiriin seena. Akkasii? Maa jette? Ali Hussein ka. Kabiir Hussein Haajii guddaa. Allahumma bashirhu bil jannati yaa rabbal aalamiin. Diiniif dhaabbatanii diinaggeenis cimanii nama hunda bira kutanii mul'atanii gaafa jiran Rabbi jannataan haa qananiisu. Ulamaa'ota keenya Dr. Jibriil faas warra Adaamaa sheekha keenya guddaa Sheekh Amiin Ibroo kullii keessan Rabbi umrii teessan barakaa isinii haa godhu. Shamarran kana madrasatal uulaa akkasitti isin beeyti islaamummaan የመጀመሪያ መድረሳ የመጀመሪያ ደረጃ ትምህርት ቤት እናት የሙስሊም እናት ናት። በመጀመሪያ ደረጃ ልጁን አፍ የምታስተምር፣ አዳብ የምታስተምር፣ የዲን ተርቢያ የምታስተምር፣ የነቢዩን መሐባ የምታስተምር የእስላም እናቶች ናቸው። ይህንን አትርሱ፣ አትዘንጉ እና ጀዛኩም ላሁ ኸይረን። አላሁመ ያ አላሁ ያ ኑር ያ ሙኒር yaa Rabbi yaa Fattaahu yaa Aliim yaa Rabbi ijoollee tana milkeessi. Maqaa kee 99n si kadhanne yaa Rabbi ijoollee tana milkeessi. Warra qabxiin isaanii ta barumsaatiin qabxii olaantuu argate yaa Rabbi taasisi. Yaa Rabbi taasisi. Majlisni keenya manni marii dhimma Islaama naannoo Oromiyaa ka duriimii keessani. Waan isin yaachisu maratti diin keessatti isin dura jira, isin maddii jira, bitaa mirga keessan jira, isin booda hin jirru abadan isinii waliin jirra jechuudha. Insha Allah. Qabxii teessan cimtanii namni kutaa 12 amma dura hin xumurin qabxii Barnoota qabxii kutaa 12 bareechitanii nama fide ijoollee muslimaa mara ispoonsara ka qaddamnees jira ka ganaa qaddamnu jira ilaa jaamil azhar jaami'aa suudaan jaami'aa istanbul su'uudii qaxar kana hunda deemtanii injiniringiidhaan mahandisa adda addaa fayyaadhaan kullii Kulliyyatal Uluum barattanii akka baatan abdii qabnaa jechuudha. Ganda keessatti akka hin hafne dhaamsi keenya guddaan kana. Ulamaa'a cinaa dhaabbattanii halaqaa Maghribaa fi Ishaa'ii jidduu qara'amtu akka irraa hin hafne hadaraa tun dhaamsa keenya isa guddaadha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تكبير تكبير. أحسن الله إليكم فضيلة الشيخ، جزاكم الله خير الجزاء، جعلنا الله ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Sheekha keenya Sheekh Jamaal Muusaa Jiloo pirezidaantii naannoo Oromiyaa, pirezidaantii majlisa naannoo Oromiyaa kan ta'an hedduu galatoonfannaa akka carraa ta'ee nurra goruu danda'anii jazaahumullahu khayral jazaa. እንግዲህ ኡስታዝ አቡ ሀይደርም አዳማ ገብተዋል። ኢንሻአላህ በአላህ ፍቃድ ከትንሽ ደቂቃዎች በኋላ እኛ መሀል የሚገኙ ይሆናል። ጥበባት ጥበቦችም ነበሩ። ጥበቦቹን ግን የሙስሊሙን ጀማ ጥበቦች ትንሽ ኡስታዛችን በቀጣይ ትንሽ ስለሚቸኩልብን እነሱን እናስቀድማለን። የቀጣዩ ዳዕዋችን የሚሆነው በኡስታዝ አሸይኽ ፈዲለት ዶክተር ሙፍቲ الدكتور جبريل قمر فليتفضلوا مأجورا ومشكورا. الله أكبر تكبير gara waltajjii takbiiraadhaan naa simadhaa doktora keenna. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وأسوتنا وقدوتنا. ومربينا وهادينا محمد بن عبد الله، عليه من الله أفضل الصلاة وأزكى السلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ربي bootaa tanatti waliin nu gahee warra bootaa tana taa'u nu taasisee faaruun keessaati. الحمد لله رب العالمين. Baay'ee warri na dura jammaran sheeka keenna guddaa الداعي الكبير شيخ أمين إبرو إرا، رئيس مجلس كeenna شيخ جمال موسى جلو إرا، akkuma san sheeka daaciyaa Sheekh Mas'uud irraa waa'ee dargaggootatii fi isliminnatti ilaaluu baay'ee dubbatanii jiran. Ani immoo akka barsiisatti taha. Isin immoo akka nama daree keessaa naa taha. Akkasii waliin haasofna amma. Wayyama wayyu. Isin warra daree keessaa taha. Ani immoo akka barsiisatti taha. Deddeemellee waan tokko tokko wal qayyabachiifna. Tokkoffaan, isini asitti ka barreessitan dargaggeessaaf amantaa Islaamaa jettan. Dargaggeessa jechuun maa inni? Maal itti baantan dargaggeessa kana? Ani keessa jiraa? Moo ana alatti gatuu heddan? Dargaggeessa yoo jettan kana umrii meeqarraa jalqabee hanga umrii meeqa itti yaaddan? Dargaggeessa yoo jettan kan umriin kuni umrii akkamii? Tokkoffaa, umrii namaa haa qoonnu. Umrii daa'imummaa, dargaggummaa, kaffanneessummaa, manguddummaadha. Meeqatti qoonne? Tokkoffaan maa inni? Daa'imummaadha. Eegas yoo? Dargaggummaadha. Eegas yoo? Kaffanneessummaadha. Eegas yoo? Manguddummaadha. Umroonni kun namni adada asii ol deemuun bakka takkatti hawwa. Yoo san bira dabrellee bakkuma sanitti osoo deebi'ee hawwa. Irra guddaan umriidhaa umrii daa'imummaa amata tokkorraa qabee, bara dhalootatirraa qabee hanga amata 14 umrii daa'imummaa jedhama. Muraahaqaa maalittis waliin haa qoodani, jidduu kanatti daa'imuma jedhama. Amata 15 irraa jalqabee, الله أكبر، الله أكبر، قد جاء أبو هيدر وهو يشبه هيدرا. أبو هيدر dhufee jira، رحبوه. الله أكبر، والقاعة ترحب به. نرحب بأبي هيدر، أهلا وسهلا ومرحبا بك. Umriin kun umriin dargaggummaa meeqarraa isinin jedhe? Bara 15 irraa haga umrii 40ti. Haga bara 40, namni 40 gadi jiru guutuun dargaggeessa. 35, 37, 38 kulliin isaa dargaggeessa jira. 39 dargaggeessa. 40 yoo guutu kaffanneessa taha. Kaffaneessummaan amata 20 qabdi. Waggaa 40 irraa hanga waggaa 60ti. Waggaa 60 irraa hanga 75 manguddummaadha. Maaliif achitti dhaabna yoo jettan, Rasuulatu عليه الصلاة والسلام أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70. Umriin ummata kiyya iddoo 60 irraa hanga meeqatti jedhan Rasuul عليه الصلاة والسلام? Hanguma 70ti. Shan yoo daballeef akkana xiqqoo ol dheeressinee hanguma 75ti. Heddumminnaadha jechuu, gaaliban namni baay'ee umriin isaa ka taa'u. Umrii kana laa lakkooftanii jirtan, isii lakkaahee jiraami. Umrii kana keessa dheeran umrii kami? Dheeran umriidha. Qooda amma qoodne kana keessa zabanni dheeran kaminni? Kamin? Dargaggummaadha. Meeqa? Amata meeqa? 25. Bara 25. Kaffenneessummaan immoo amata meeqa? Amata 20. Sheekokummaan oo jaarsummaan manguddoo kan jennu amata 15. Daa'imni amata 15. Irra guddaan zamanaadha. Irra baay'een zamanaa zamana dargaggummaati. Kanaafuu zamana kana. Zamana kana keessa yoo laaltan gara amma kana dhiifne eega zamana beeyne waan biraa deebine. Ambiyoota hundaayyu namni hordofee amantaa isaanii gadi dhaabe eenyu jedhan? Dargaggoota jedhan. Gidee Nabiyyallaahi Muusaa alayhi salaam dubbatan famaa aamana min qawmi illaa durriyyatun min qawmihi gidee Rabbi jedhu maal itti baana jedhan? Dargaggeessa itti baanaa jedhan. Maaliif dargaggeessa itti baana jettanii jennaan, gidee san Fir'aawna akka malee nama waan caccabsuuf, waan nama hidhuuf, waan nama tumuuf namni lallaafan tole jedheen amanuu. Ka amane sun eenyunni? Nama dargaggeessa, nama quwwaa qabu. Idan warri achitti isattuu amane suni dargaggootaa jedhan. Nabiyyanaa Muhammadin alayhi salaatu wassalaam yoo ka fudhannu taate, Abubakar dargaggeessa. Umar li'annahu 40 gadi, muddaan isaa, amanni isaa 38 gidee asallame Abubakar. Umar 30-yyuu hin guunne. Usmaan 30 hin guunne. Aliyyi 20-yyuu hin guunne. Kulli al-ashara al-mubashshara wanni jennuun, warri agartanii kurnan warra jannataati Rabbi jedheen sun hundi dargaggeeyyii. Dargaggeeyyii jannataati. Wanni Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam utubee deemeen utubaa tahee fi diin kanarratti, karaa diinii kanarratti isaan eegee wajjin jiraatee, wajjin dhaabbatee, wajjin deeme dargaggeeyyii. Ambiyoota wajjilleen ka deeme, ambiyaa hunda wajjin ka deeme dargaggeeyyi. Dargaggeessi amantaan keenna maali? Dargaggeessi maali? Ambiyoota hunda isaantu wajjin dhaabbata. Maaliif? Amantaa keennatu amantaa ilma namaa waan taheef. Amantaa ilma namaa waan taheef. Amantaa ilma namaa guddisuuf dhufte waan taheef. Amantaa ilma namaa godhuuf dhufte waan taheef. Amantaa ilma namaa haala gaarirratti akka eeyduuf dhufuuf waan taheef. Amantaa kana keessa jawaanibni silaa jiru, wanni silaa barbaachisu guutuun amantaa kana keessa jira. Amantaa guutuu akkanaa ka gara hundaanuu hir'inna hin qabne, ilma namaa tiiysuuf, ilma namaa guddisuuf, ilma namaa ulfeessuuf, ilma namaa kabajuuf ka dhufe kana eennutuuyyuu isaan deemuu dandaha? Eennu ka isa dhaabbateeni isa baadhatee deemuu danda'u? Eennu inni ka halkan reefii tana Sheekh Jamaal asii halkan dhaabbatu akka Abdallah bin Amr bin Aasi dubbataniimi? Eennu inni ka akkasitti dhaabbatuu danda'u? Manguddoota dhaabbatuu dandaha? Innuyyuu yeroo manguddoomee jedhe, yaa leeyta qabiltu ruksata Rasuulillaahi jedhe. Qanii guddoomee jedhe, ee ishee osoo qanii Rasuul alayhi salaatu wassalaam ufitti laaffise naan jedhe san ufitti laaffise san qeebalee jedhe. Zamanni yeroon soomanis yeroo dargaggummaa, yeroo salaatanis yeroo dargaggummaa, yeroo waa baratanis yeroo dargaggummaa, yeroon biyya guddinas gizee dargaggummaa, yeroon ilma argatanis yeroo dargaggummaa, yeroon wanna hundaahu, yeroo waa hundaahu, oomisha waa hundaa ka duniyallee ka diinillee yeroo dargaggummaati. Yeroon tun bira dabartee jennaan oomishni guddaan ilma namaa bira dabree jira. Kanaafuu namni hundi yeroo kanatti hawwa akkuma dubbatan sani yeroo hiya yusammuunahu al-umra al-dhahabiyya aw al-asra al-dhahabi, zamana agartaniitti immoo turan ka warqii tokko jedhanii itti hawwan. Zamanni warqiin kun isin jala dabree yoo jedhe wanni hundi isin jala dabree jira. As haa deebinu. Amantaan Islaamaa siyaasaa yoo taate eeguuf waa shaniin dhufe. Siyaasaa eeguuf waa shaniin dhufe. Kulliyyaat al-khamsaa jedhaan. Siyaasaa jechuun siyaasaa aalama, alaaqa duwaliyya, alaaqa dawliyya, mu'assasaat amniyya, mu'assasat tanmawiyya, mu'assasat tarbawiyya, waa hunda eeguuf waa shaniin dhufe. Tokkoffaan amantaadha. Maaliif amantaa? Seerri biyyattii yoon eegin, seerri nama bulchu tokko yoon eegamin biyyi hin eegamtu. Biyyoonni guddatte seera tumatte awwala. Guddinna dura seema tumatan. Seera isaan tumataniin eegasii seera deemanii guddatan. Amantaan Rabbillee ka barbaade maayin ummata kanaaf seera tumee, karoora ittiin jiraatan tumee, karoora agartanii ittiin bu'an gadi buusee fi karoora seerra akka deemaniidha. Tokkoffaa wanni eegamuu qabu maayinni? Wanni eegamuu qabu maayin? Amantaadha. Amantaan tikfamuu qaba. Amantaan ittiin taphatamu. Amantaan hin cooramuun, amantaan hin qoosamuun, amantaan hin diqqeeffamu. Kanaafuu amantaan keenya nama amantaa kana diqqeesse ajjeesaa nuun jetti. Nama antaa kana gad dhiise yookaan coora yookaan istihzaa isa godhe ajjeesaa nuun jetti. Maaliif? Amantaan eegamuu qaba. Amantaa yoo hin eegamin biyyi eegamuu hin danda'u jechuudha. Tokkoffaan amantaa eegi. Lammanni hoo? Amantaa jiraatee eenyu itti fayyadama? Lubbuu namaati. Lubbuun namaa eegamuu qaba. Qisaasamuu hin qabu, ajjeefamuu hin qabu, tumamuu hin qabu, subamuu hin qabu, eegamuu qaba. Kuni jechuun waan siyaasaati amma. Amantaa eeguun, nafsee namaa eeguun siyaasaadha. Karoora ummanni ittiin bulu jechuudha. Sadaffaa lubbuun tunis jiraattee, lubbuun tun jiraattee, amantaan jiraatee, lubbuun jiraattee yoo kabajaa hin qabaatin lubbuun tunis lubbuu duuten tokko taha. Maqaan isii, irdiin isii eegamuu qaba. Haala gaariitti eegamuu qaba. Amantaa qabaate, nafseen isaa jiraatte, maqaan isaa tikfame, maaltu tikfamuu qaba? Hormaanni illee akka hin hubamne hormaanni illee tikfamuu qaba. Aqliin tikfamaa qaba. Aqliin tikfamuu qaba. Duuba deemee deemee waan kana hunda ka eegu maali? Duniyaadha. Duniyalleen tikfamuu qaba. Waa shanan kanaan amantaan keenna tikfamuuf dhufte. Shanan kunu eennutu isa tiysuu dandaha? Eennuuf tikfama? Duraan dursee ilma namaa keessatti shari'aan keenna yeroo jannata keessatti dubbatu ilma namaa hundaan yaa ayyuhalladiina aamanuu fi yaa ayyuhalladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaaffaa jedha. Aammii dubbata. Inna alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati lahum jannaatun tajrii jedha. Aammaa dubbata. Keessatti gidee bakka takka takkatti immoo shabaaba maqaa dhaya. Dargaggeeyyii maqaa dhaha. Nama gaaddisa Rabbii arshii jala dhaabbatu yoo dubbate keessatti washaabbun nasha'a fi ibaadati Rabbihi. Gidee gaafii guyyaa qiyaamaa dubbatu hattaa tus'ala an arba'in wa an shabaabihi fiima ablaa dargaggeessa dubbata. Maal namni birallee ima gaafatama. Jaarsillee ima gaafatama maaliif kana keessa umriin tuni maa gaafatamti tana qofa maali? Maa umriin daa'imummaa gaafatamuu dhabde? Maa umriin agartanii kaffanneessummaa gaafatamuu dhabde? Maa umriin immoo sheekukummaa gaafatamuu dhabde? Ima gaafatamti hunduu irraa hin gaafatama waan axfaala hin ta'iniin daa'imman waan hin ta'iniin hunduu irrumaa gaafatama. Laakiin wanni maqaa isii dhahaniif isituu akka malee jabdu jecha. Tokkoffaa guddinna isii lammata ahammiyyummaa itti yaachiftu waan taateef yeroon tun. Yeroo tana shari'aan keenya yoo kanan ka dubbatu taate achillee gara galee waa'ee waliin jireenyaa, waa'ee wal guddisuu, waa'ee maaliidhaa, waa'ee sadaqaa keessatti, waa'ee jihaadaa keessatti fi maa yusammuunahu qisasun min ashabaab Qisasun hasalat mina shabaab mee qissoota sahaabaa nabi Muhammad irraa taabi'toota irraa atbaa'a taabicitoota irraa akkaata rasuul alayhi salaatu wassalaam shabaaba wajjin jiraatu osoo laaltani waan ajabaa jettaniin. Ha, suuraan nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam dabarse keessa qisasa nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam qisasni ajiiba akka dhufte Qur'aana keessattillee ka Rabbi ajaba jedheen innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan qissoonni ajabaadha ta nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam wajjin dabarte ta eennu wajjin dabarte Qur'aana keessatti dhufte qissaan ajabaa qissaa shabaabaati. Kanarraa haa fudhadhu waan Rasuulli dinqisiifate. Julaybiib shaabbun. من شباب المسلمين ليس له جمال وليس له مال وليس له أهل واسدي أبا جليبيب dargaggeessa bareedumallee hin qabu suuratti jechuu yoo ilaalan gurraacha bareeduma hin qabu hiyyeessa dunyaan qabu nama biyya biraatii dhufe mallaqas hin qabu Julaybiib nama namni hunduu achi ilaalee fokkinna isaatiif dhabiinsa isaatiif itti goruu miti. Laakinnahu bakka jaalala rasuula rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli qoosaa jaalata isaan qoosa. Guyyaa tokko itti dhufeet qabee Rasuul alayhi salaatu wassalaam si gurguradhaa jedheen. Aha, homaa rakkinna hin qabu jedheen, rakasa taa'aa malee jedheen si jala. Idan tajiduni kaasidan. Rakasa argattaa, namni nan bitu jiru, rakasaa waaga si harkaa bu'aa jedheen. Waaga si jalaa du'a jeen. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam qissaa isaa ajaba diqqishuu keessa bahe isin dhiisa waa'ee shabaabatiif shaabbaa. Ka'ee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam alaa tatazawwaj jeen. Aboo kaateen fuutu maali? Juleybiin maan fuune jeen. Jennaan eennu natti heerumsiisa maa Rasuula Rabbi jeen. Suuraan qabu, dunyaan qabu, warran qabu, eennutu natti heerumsiisa jeen. Anatu sitti heerumsiisaa jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Aadaa warra Madiinaa dubartii takka yoo namni tokko dhufee kadhate, mee atiin kadhatte kun dhaabbadhu, Rasuula bira finneetiin waan isaan jedhan laalla jedhaniin, Rasuula Rabbiitti hoo intala teenna ebalu kadhate, ebalu kadhataa jira, ati wayi hajaa qabdaa, yoo ati hajaa qabaatte sii kennina jedhanii irra fidan aadatti. Rasuula alayhi salaatu wasalaam isaaniin mari'atuuf akini yoo itti hajame hin beeynu jechaa fi nama biraatiin kennan haga Rasuulatti alayhi salaatu wasalaam fidanitti. Maarree Rasuulli alayhi salaatu wasalaam ka'ee intala wahii irra fidanii Juleybiibin akkana jedhee sanduuban abbaa waame. Abbaa intala irra fidanii san. Nama wahiitu ansaara irra fide. Jennaani natti heerumsiisi intala kan kee jedhee Rasuulli alayhi salaatu wasalaam waame. Jennaan gammade akka malee, kasitti heerumsiifne eenyutti heerumsiifna miti, gammachuu guddaa, qananii guddaa, akka gaariitti hulooteeti intalti jedheeni Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Jennaan lakki ufiif inni miti, Juleybiibiif barbaadaa jedheen Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Yoo tana mee warraan mari'adha. Warraan mari'adha, haadha waraatiin mari'adha, achi deebi'ee iseen mari'adha, mee diqqishuu naa obsii je'een. Yoo dura gidee Rasuulli alayhi salaatu wasalaam na heerumsiisi jedhu akka malee gammade. Amma Jalabiib Juleybiib jennaan qalbii isaa keetti maal jedhe? Maa Juleybiibin naa birallee hin dhabe, maal ka dunyaa hin qabne, ka bareeduma hin qabne, ka warra hin qabne, maaliif isa agartanii intala teen nan maradha, nama bira dhabe maa Rasuulli alayhi salaatu wasalaam jedhan. Jennaan Juleybiib amma ka'ee intala abbaan haadhatti deebi'e. Haadhan abboo Rasuulli alayhi salaatu wassalaam intala tiyya, intala teenna tana natti heerumsiisaa jedhanii maal jettaa jedheenin. Gammaddee akka malee, ka isaan natti heerumsiisa jedhan na gaafatta, itti heerumsiifne kennineef gammachuu maalidhaan jetten, lakki ufiifi miti Rasuulli Juleybiibifi jedheen. Allah, Juleybiibifi maa maali, hiyyeessaa waan qabne kana maali nama dhabame, lakki abadan itti heerumsiifne jetteen. Abadan itti hin heerumsiifnu. Maaliif? Hin jiru wanni akkasii, heerumsiisuun hin jiru, hin kenninu intala teenya jedhanii. Dhoorgatan. Dhoorgatanii jennaani intalti mana keessa teetti, dargaggeettiin asiif dhufee beekaan mana keessa teetti dhageetti. Dhuftee wanni kun waan kiyya fakkaata, maalinni wanni kunii jetteen, bar akkanaa akkanaa jeen. Isini amrii eennu didaa jirtan beeytuu jetteen. Eennun didaa jirtan beeytu jetteen. Rasuula Rabbiiti bar jedheen. Rasuula Rabbii didaa jirtanii bar isin jetteen. Xaa'aan Rasuulaa dirqama. Namni Rasuulli alayhi salaatu wassalaam wanni Rasuulli jedhe milkii malee hin jiru. Ani isaan diduun, waan bootaa isaan kaahaa jedhan diduun kuni innuuyyu ma'siyaadha. Diddaa Rasuulati alayhi salaatu wassalaam. Namni amma isin Juleybiibitti heerumsiisuu hin dinne amrii Rasuulaa didutti jirtanii bar jetteeniin. Jennaan ah akkasi edaa jedhanii, ani jaaladheen itti heerumsiisaa amri Rasuulaa didurra, wanni Rasuulli alayhi salaatu wassalaam aakhiraa keenna fi duniyaa keennafuu isa qabanne si amrii kiyyaa fi Rasuula alayhi salaatu wassalaam bootan inni na kaahu na yarattii, na diqqeessitii, na waa gootii yaaddanii jetteeni. Lakki, wanni akkasii Rasuulli hin dalagu, waan khayrii naa qabu malee Rasuulli hin dalagu jetteen alayhi salaatu wassalaam. Intala durbaati. Xiqqoodha ittiinuun mari'atan. Laakinnahu maaltu argameree isirraa? Beekumsa guddaa. Beekumsa guddaa, yaada guddaa, jecha guddaa. Yeroo kana haadhaaf abbaa dhahaa edaa namni amrii didaa jiru rasuulaa jechaa beekanii waan intalti fudhatan. Fudhatanii ka'anii rasuulatti dhaqanii kunoo sitti heerumsiifnee waan ati jettullee taanee jedhaniin. Kadheen rasuulli alayhi salaatu wassalaam Julaybiibitti heerumsiise intala tana. Naa eegaa kaa qissaa. Julaybiibiin fuudhe. Jaalala jabaa, mirqaansa jabaa, jireenya jabaa, jireenya gaarii takka intala tana wajji jiraata. Osomaa inni haala gaaritti wajjin jiraataa jiru, bareedumaan, gaarumaan jiraatu, jihaanni iyyama. Halummuu ilal jihaad, halummuu ilal jihaad jechaa dhagaye. Dhagahee jennaan ka'ee bahe. Bahee deemee, jihaada deemee, alaa kulli haal bakka jihaadaa dhaqee bakka sanitti du'e Juleybiib. Julaybiib gidee du'e Rasuulli alayhi salaatu wassalaam bakka lolaatii geessamee lolli addaan galee jennaani eennun dhabdammee eennunni namni hin jirre jedheen namni isin dhabdan ka har'a jihaadan wajji dhufee asii dhabne ka nu jalaa bade yookaan ka nu jalaa du'ee dhabnee jenne sahaabaa keessa eenyu jeen namni hunduu nama ofiin dubbata. Ebaluun dhabe, an ebaluun dhabe, an ebaluun dhabe, an nama akkana dhabe, an nama akkana dhabe. Namni hunduu nama ofiin dubbata. Rasuulli immoo alayhi salaatu salaam maal jedhe? Innamaa afqidu Julaybiiban jedhe. Ani ka dhabu immoo namoota hunda keessaa ka an dhabe, namni an jaaladhu, ka qalbii kiyya keessa jiru ka an dhabe Julaybiibi jedhe Rasuulli alayhi salaatu salaam. Maal dalage beektani Julaybiib? Amma Rasuulli akkas jedhanii jennaan ka'anii barbaadan Julaybiibin. Ka'anii barbaadanii Julaybiibin gamaa gamana deebanii barbaadanii yoo jedhan Julaybiib wajaduuhu qatiilan waqad qatala arba'atan. Nama afur ajjeese afraffaa ufii du'e. Arganii Rasuul alayhi salaatu salaam itti dhaqan. Itti dhaqanit harka ufii jala kaahaniit mataa ufitti erkisanit isaa du'e kana hanga sahaaban achumatti bakkuma sani awwaalani bakkuma du'an sanitti hanga sahaaban qotee geessu Rasuul akkaatti ta'aniin. Harka ofii irra. Maa kabajan beeytani? Innahu shaabbun nasha'a fi ibaadatillah. Dargaggeessa karaa Rabbii keessatti arafa al-islaama wattaba'a wa aamana bihi wa tamassaka bihi fafaddala an hayaati dunyaa jiruudha duniyaa kanarra isliminnaa caalfateet abiya al-islaamu laa aba lii siwaahu idha iftakharuu biqaysin aw tamiimi abbaan gosaa miti ani gosan qabu ebalun qabu abbaan kiyyas haati tiyyallee islaminnaadha jedhee caalchifate. Kanaaf Rasuulli alayhi salaatu wassalaam waan nama tokko hin tahin takkaa du'a keessatti Rasuulli akkaatti nama ammatee taa'een hin jiru Julaybiibin malee. Maaliif waan inni dargaggummaa isaa kanan amantaa keessatti ta'eef. Dargaggeeyyiin lahum qisas qissaa ajabaa ajabaa kana amantaa kanaaf jireenya ufii bareeduma gaarii jireenya gaarii jireenya rafaahiyyaa ka gammachuudha kana dhiisanii ka amantaa kana keessatti tahan meeqa meeqatu jira sahaabni sahaaban ummanni shabaabaa laakiin osoo as deebine ayna ana wa anta. Anaafis isin eessa jira mee? Ormoota akkasii irraa, ormoota ruuhii kiyya kana eenyuuf kenne? Aliy ibn Abi Xaalib radiyallahu ta'ala anhu dargaggeessa. Amata 15 olima. Osoo namni tokko qalbii fidaa'a fidaa of hin godhin amantaa kanaaf namni dura fidaa of godhe isa. Yeroo ummanni Qureeshaa murteessitee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam takkatti maal ajjeefna dhoofne takkatti dhooyte takkaan jettee murteessitee dargaggeessa maraxanii wali qabanii eedan ajjeesna jedhe algaasa Nabi Muhammad irra uffata Nabi Muhammad uffatan naxalaa Nabi Muhammad halkan bulaniin yookaan birdilibsii Nabi Muhammad halkan bulaniin isa uffatee gara Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam gara galee ciisutti ciisee Tiraasii Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam tiraasatee akka Nabi Muhammadiin seeyanitti rafe. Akka Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam seeyanitti rafe. Jarri kun dhaabinaan jedhaa jirti beektanii. Isin egalee dubbi? Eh? Akkanumaami isin maal jettan? Isinillee dhaabaa jettan. Ishiin dhaaba. As sukkuuta akkasii mire. Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu ta'ala anhu yeroo kan hunda hojjetu fidaa'an li Rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nafsee ufii fidaa'a Rasuularraa alayhi salaatu wassalaam godhuufi. Haa'ulaa'i humu shabaab shabaabul ams. Dargaggeeyyiin keenna ka kalee akkana turan. Dargaggeeyyiin taariikhni beeku. Dargaggeeyyii agartaniitiin ummanni beeku akkas turan amantaa kana utubanii amantaa kana qabatanii ani amantaadha amantarraa dhiigni kiyya adda ba'uun qabu jedhanii akka itti turan. Nuti immoo har'a akkamiin gaafii jidduu keenna hunda jirtu warra milkaa'u nu hunda Rabbi nu haa taasisu warra karaa isaa qabatu Rabbi nu haa taasisu waan tokko qofa naa beekaa hin dhaabaasitti. Nu hundu akka uumamne kanaan bakka bu'aadha. Keessattuu dargaggeessi bakka bu'aa dachii kanaati. Bakka bu'aan dachii kanaa fooqii ijaaruun mana ijaaruun kunillee dirqama keenna. Takka jedha. Dachii kana tolchuun dirqama keenna. Amantaa kana facaasuun dirqama keenna. Nama rakkataa rakkoo baasuun dirqama keenna. Waa hunda wanni dachii kanarratti jiramu hunduuyyuu nutu itti gaafatama guyyaa qiyaamaa. Gaafii san jalaa bahuuf warri Doktoreetii baratee asii nama hakkamuuf jiraatu dirqama bahuu qabdan isinlee jihaa kana. Warri injineerallee dirqama bahuu qaba. Namni hunduu dirqama isaattu isa oofa dirqamni kun nama hundarra ni jira. Warra dirqama kanaa jalaa bahu Rabbi nu haa taasisu. Khayrii dunyaa fi aakiraa Rabbi nu haa kennu. Warra milkaahu Rabbi nu haa taasisu. Warra hoffalu ar'allee borullee Rabbi nu haa taasisu. Khayrii ar'allee borullee warra argatu Rabbi isin haa taasisu. Shabaaba milkiidha Rabbi isin haa taasisu. Shabaaba jannata gaaddisa jannataa jala argatu Rabbi isin haa taasisu. Shaabbaata Faaxumaa wajjin kaafamtu Rabbi isin haa taasisu. Dargaggeettii Islaamaa wajjin warra kaafamu Rabbi isin haa taasisu. Akka Aishaa, akka Khadiijaa, akka Zaynabaa wajjin warra kaafamu Rabbi isin haa taasisu. Akka Abu Bakr, akka Umar, akka Uthmaan radiyallahu anhum ajma'iin isaa wajjin warra kaafamu Rabbi isin haa taasisu. Shabaaba jannataa wajjin warra deemu Rabbi isin haa taasisu. Sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. تكبير جزاكم الله خير الجزاء الشيخ الدكتور المفتي جبريل قمر مددكم الله بالصحة والعافية وأحسن الله إليكم itti aansuudhaan gara sagantaa daawwaatti seennaa achi duraan dhaamsa barattoota musliima Adaamaa General Hospital Medical College dabare jira። በመዲናችን አዳማ ሻፊ መስጊድ የሚባል ቦሎ አካባቢ የሚገኝ ሲሆን በርካታ ህፃናቶች የሚቀሩበት መስጊድ ነው። ነገር ግን መስጊዱ አመቺ ሁኔታ ላይ ስላልሆነ ከሱም በመነሳት የአዳማ ጄኔራል ሆስፒታል ሜዲካል ኮሌጅ ሙስሊም ጀማዓ በጋራ ሆነን እነዚህን ህፃናቶች ለትልቅ ቁም ነገር እናድርስ፣ የአላህ ቤትም እንገንባ በሚል ውጪ ላይ የእርዳታ ሳጥን አዘጋጅቶላቸዋል። የአቅማችን እንድትረዱ በአላህ ስም እንጠይቃቸዋለን። Afaan Oromootiin yoo irra deebinu magaalaa Adaamaa keenyatti naannawa Boolloo Masgiida Shaafii jedhamu barattoonni daa'imman hedduu kan itti qaraatu yommuu ta'u masgidni haala mijataa keessa waan hin jirreef achumarraa ka'uun barattoonni Musliima Adaamaa Jeneraal Hospitaal Meedikaal Kolleej waliin taanee daa'imman tanniin kaayyoo guddaan haa geennu mana Rabbis haa ijaaru jechaan sanduuqa gargaarsaa alatti dhiheessee jira. Waan Rabbi rahmata isinii godheen akka gargaartan asumaan maqaa Rabbiitiin isin gaafanna. Itti aansuudhaan gara sagantaa daa'imman nu qophaa'e yoo ta'u dhaamsa daa'imman nu dabarse mucayyoo cimaa mucayyoo daa'ima cimtuu magaala Finfinneerraa kaatee sagantaa kana nu qopheessuuf dhufte Saamiyaa Muhammad faltatafaddal mashkuuran wa ma'juuraa. Allahu akbar. Alhamdulillah wassalaatu wassalaam alaa rasuulillah alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin amma ba'd. A'uuzu billaahi minal shayxaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wamaa khalaqtal jinna wal insaan illaa liya'buduun. Bismillaahi rahmaani rahiim. Allazii khalaqal mawta wal hayaat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Rabbi shrah lii sadrii wa yassir lii amrii wahlul uqdatan min lisaanii yafqahu qawlii። የተከበራችሁ እንግዶች፣ ውድ ወንድሞቼ፣ ታላላቆቼና እህቶቼ ዛሬ ሁላችሁንም በእስላማዊ ሰላምታ በሆነው አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ብዬ ልጀምር እወዳለሁ። የአላህ ሱብሃነሁ ወተዓላ እዝነትና ምህረት በሁላችሁም ላይ ይሁን። ዛሬ ይዤላችሁ የመጣሁት የህይወታችን ዓላማ ምንድን ነው የሚለው። ምን ያህሎቻችን ነን የህይወት ዓላማችንን ከልባችን አምርረን እራሳችንን ጠይቀን የምናውቀው? ስንቶቻችንስ ነን የመኖራችን ዓላማ አሳስቦን በራሳችን አስበን የምናውቀው? እዚህ ምን እየሰራን ነው? እዚህ ምድር ላይ ለምን መጣን? ለምን ተፈጠረን? እነዚህን ሁሉንም ጥያቄዎች ቢሆን ራሳችንን መጠየቅ ግዴታችን ነው። ሰዎች በትምህርት ይመረቁና ለምን እንደተመረቁ ሲጠየቁ ምክንያቱን አያውቁትም። Just ተመራቂ መሆን ስለሚፈልጉ ብቻ ነው ማለት ነው። አንዳንዶቻችንም የሌሎችን ዓላማ ወይም ደግሞ ግብ ለምን እንደሆነ ሳንረዳ ወይም ሳናቅ ልክ እንደነሱ መሆን እንፈልጋለን። ይህን እንድትረዱት አንድ ምሳሌ ልስጣችሁ። በአንድ ወቅት አንድ መንገደኛ እየተጓዘ ያለ ሁለት መንታ መንገድ ላይ ይደርስና ይቆማል። አንድ አላፊን በማየት ይህ መንገድ ወዴት ነው የሚመራው በማለት ሲጠይቀው አላፊውም ወዴት ነው መሄድ የምትፈልገው በማለት ይመልስለታል። ተጓዡም የትም ይሁን በማለት ሲመልስለት አላፊው እንግዲያውስ የትኛውንም መንገድ ብትመርጥ ምንም አይነት ለውጥ አያመጣም አለው። አስቡት፣ ይህ ሰው የሚሄድበት ግብ የለውም፣ ወዴት እንደሚሄድም አያውቅም። ስለዚህ የትኛውንም መንገድ ቢመርጥ፣ ምንም አይነት ድርጊት ቢፈጽም፣ ምንም አይነት ተግባር ቢያደርግ ምንም ልዩነት አያመጣም ማለት ነው። ብዙዎቻችንም አርቲስቶችን ወይም ሞዴሊስቶችን በማየት ለምን ይህን ስራ እንዳደረጉት፣ ለምን እንደመረጡት እንኳን ሳንረዳ ልክ እንደነሱ መሆን እንፈልጋለን። ይህንንም እንድትረዱት አንድ ሌላ ተጨማሪ ምሳሌ ልስጣችሁ። አንድ ሰውዬ Hyundai i10 የሚባል መኪና ይገዛና፣ አዲስ መኪና ነው። አዲስ መኪና ይገዛና ለምን ይህን መኪና ገዛ ብሎ ሲጠየቅ ምክንያቱም በጣም የምወደው actor ወይም አርቲስት ይህ መኪና ስላለው ብሎ ይመልሳል። አሁን ይህ ሰው የራሱን የህይወት ዓላማ እንደመከተል ፋንታ የሌሎችን አርቲስቶችን የህይወት ዓላማ መከተል መርጧል። አሁን ይህ አርቲስት በእውነታው ዓለም ላይ ይህ መኪናው እንዳለው ራሱ እጠራጠራለሁ። ምክንያቱም ይህ መኪና የያዘው ለማስታወቂያነት ሊሆን ይችላል። በሳይንስ ሌላም ተጨማሪ ምሳሌ ልስጣችሁ። አንድ ሰው የ TAG Heuer የሚባል ሰዓት ያደርግና ለምን ይህን ሰዓት ገዛ ሲባል ምክንያቱም በጣም የምወደው የህንድ actor ሻሩክ ካን ይህን ሰዓት ስላረገ ነው ብሎ ይመልስለታል። አሁን ሻሩክ ካን በእውነተኛው ዓለም ይህን ሰዓት ምናልባት ላይኖረውም ምርጫውም ላይሆንም ይችላል። ነገር ግን ይህ የእሱ አድናቂ ስላረገው ስላየው ብቻ ልክ እንደሱ መሆን ፈልጎ ነው ይህን ያደረገው። በሳይንስ ደረጃ ስንሄድ አንድ ሌላ ምሳሌ ልስጣችሁ። የሆነ ጊዜ አንድ ሰው የዓለም በጣም ምርጥ ሳይንቲስት መሆን ይፈልጋል። ከዛም በኋላ ከመጀመሪያ የሰው ልጅ ፍጥረት አንስቶ እስከ ዛሬ generation ድረስ ያሉትን ሳይንቲስቶች በሙሉ ያጠናና ከሁሉም ምርጡ የሆነው አይዛክ ኒውተን መሆኑን ይረዳል። ከዛ ይህ ሰው ልክ እንደሱ ለመሆን ጸጉሩን ማሳደግ ጀመረ። ልክ እንደ አይዛክ ኒውተን ለመሆን ማለት ነው። ልክ እንደ ሰነት ጫማ መግዛት ጀመረ። እንደሱ አይነት ልብስ መልበስ ጀመረ። አሁን ይህ ሰው ግብ አለው፣ ግን እቅዱ የተሳሳተ ነው። ልክ እንደ አይዛክ ኒውተን ጸጉሩን ቢያሳድግ፣ ጫማውን ቢያደርግ፣ ልብሱን ቢለብስም እንደሱ የዓለም ላይ ምርጥ ሳይንቲስት መሆን አይችልም። ስለዚህ ብዙዎቻችን የህይወታችን ዓላማ የምንመራው ልክ እንደ መንገደኛው ወይም ደግሞ የሌሎችን ሳንረዳ ወይም ለምን እንዳደረጉት እንኳን ሳንረዳ ልክ እንደነሱ መሆን በመፈለግ ነው። የህይወት ዓላማችንን ለማስተካከል ዋነኛው ነገር የህይወታችን ደረጃ ላይ ህይወታችን በቀጥተኛ መንገድ እየሄደ መሆኑን ማረጋገጥ አለብን። እነዚህን አምስት ነጥቦች ከመግለጼ በፊት ሁላችሁንም አንድ ጥያቄ መጠየቅ እፈልጋለሁ። መልሱን ግን ለራሳችሁ ብትይዙት ደስ ይለኛል። ይህም ጥያቄ የሚሆነው ስለ ወደፊት የልጆቻችሁ የህይወት እጣ ፋንታ የምታስቡት ቅርቡና ምርጡ ጊዜ መቼ ነው የሚል ነው። አዎ፣ ብዙዎቻችን ይህን ጥያቄ አስበነው አናውቅም። ነገር ግን በምንጠየቅበት ጊዜ ስለ ልጄ ወደፊት እጣ ፋንታ ማስበው ኮሌጅ ሲገባ ነው እንላለን። ኮሌጅ ሲገባ ነው እንላለን። አንዳንዶችም ትምህርት ቤት ሲገባ ነው የሚሉ አሉ። አንዳንዶች ደግሞ አልፎ አልፎ ልክ አጸደ ህፃናት ሲገባ ነው ይላሉ። ነገር ግን እነዚህ ሁሉ የተሳሳቱ መልሶች ናቸው። ስለ ልጆቻችሁ የወደፊት እጣ ፋንታ ማሰብ ያለባችሁ ልክ የህይወት አጋራችሁን በምትመርጡበት ጊዜ ነው። የህይወት አጋራችሁን የምትመርጡበት ጊዜ ልጆቻችሁን ምን እንደምታደርጉት የምታስቡበት ምርጡና ቅርቡ ጊዜ ነው። ምክንያቱም እናት አባትና ወላጆች እዚህ ዓለም ላይ ምርጥ መምህራን ስለሆኑ ነው። ወደ ቅድሙ አምስት ነጥቦች ሲሄድ የህይወት ዓላማችንን ለማስተካከል አንደኛው የትምህርት ተቋም። ኮሌጅ በምትገቡበት ጊዜ ወይም ትምህርት በምትማሩበት ጊዜ ሁለቱንም ዓለማት የዱንያንም የአኺራንም የሚጠቅም የትምህርት ተቋም መምረጥ አለባችሁ። ምክንያቱም የዚህ ሀገር የዚህ ዓለም ወይም የዱንያ ብቻ ዲግሪ ምንም አይሰራልንም። ዱንያን በምናሳድድ ጊዜ አኺራን እየረሳን እንመጣለን። ብዙዎቻችን እንደውም ዱንያን ሲያሳድዱ የአኺራን መኖሩን መፈጠሩን እንኳን እየረሱት ይመጣሉ። ነገር ግን ወደ እስላማዊ የቀረበ ትምህርት በምንማርበት ወይም በምትማሩበት ጊዜ። ወደ እስላም የመቅረባችሁም percent ብዙ እየጨመረ ይመጣል ማለት ነው። ሁለተኛ የምትቀላቀሉበት ተቋም፣ ይህ ተቋም ያለው ዓላማ ወይም ደግሞ ግቡ በቁርአን ላይና በሀዲስ ላይ ያተኮረ መሆን አለበት። ምክንያቱም ይህ ተቋም አንተ ወይም አንቺ ከመቀላቀልሽ በፊት በእስላም እየራቀ በመጣ ቁጥር የአንተም ውድቀት እያራቀው ስለሚመጣ ማለት ነው። ብዙዎች ጊዜ ሙያቸውን የአላህ ስብሓነ ወተዓላ ትእዛዝን ከሚያስተላልፍ ሙያ የበለጠ እዚህ ዓለም ላይ ምንም ምርጥ ሙያ የለም። ሶስተኛው የምለው ደግሞ ሙያ በምትመርጡበት ጊዜ ነው። አላህ ስብሓነ ወተዓላ በሱራ አሊ ኢምራን በምዕራፍ 3 በአንቀጽ 104 ላይ እንደዚህ ይላል፣ ከእናንተም ውስጥ በጥሩ ነገር በበጎ ነገር ከተያዘ ጥሩ ነገሮችን ወይም መልካም ነገሮችን ከሚሰራ ክፉ ነገሮችንም የሚከላከሉ ህዝቦች ይኑሩ። እነዚህ ህዝቦች ምንድን ናቸው? የሚድኑ ናቸውና ይላል። በተጨማሪም በሱራ አልፉሲላት በምዕራፍ 41 በአንቀጽ 33 ላይ እንደዚህ ይላል፣ ወደ አላህ ከሚጣራ መልካምነትንም ከያዘ እኔ ከሙስሊሞችም ነኝ ካለ ሰው ቃሉ ያማረ ከበላይ ቃሉ ያማረ ሰው አለን ይላል። እዚህ ጋር ለማለት የፈለግኩት ምንድን ነው? ሙያ በምንመርጥበት ጊዜ በአላህ ስብሐነ ወተዓላ መንገድ ላይ መሆን አለበት። ምክንያቱም የአላህን መንገድ በራቅን ቁጥር እስላማችንንም እየራቅን ስለምንመጣ ነው። ነገር ግን በአላህ መንገድ ላይ በምንሄድበት ጊዜ አላህ ስብሐነ ወተዓላ ልባችንን በብርሃን እየሞላውና መጥፎ ነገሮችን እየተከላከለልን ይመጣል። አራተኛው የህይወት አጋራችሁን በምትመርጡበት ጊዜ ተመሳሳይ የህይወት አጋር ያላትን ወይም ያለውን የህይወት አጋር መምረጥ አለባችሁ። ምክንያቱም የህይወት አጋር እድሜ ልክህን አብረሃት የምትሆን ናት። ነገር ግን የተመሳሳይ የህይወት ዓላማ ካልኖራት አንተንም ራሷንም ወደ ገደል ይዛ ስለምትገባ ማለት ነው። አምስተኛ ልክ እንደ የህይወት አጋር ተመሳሳይ የህይወት ዓላማ ያለው ጓደኛ ጋር አብሮ መሆን ማለት ነው። ምክንያቱም ይህ ጓደኛ የህይወት ዓላማ ወይም ደግሞ እስልምናን የሚደግፍ ነገር ባረገ ቁጥር የአንተም የመነሳሳት ስሜት እየጨመረ ስለሚመጣ ነው። በአጠቃላይ እነዚህ አምስት ነጥቦችን በተገበርን ቁጥር ወደ እስላም እየቀረብን እንመጣለን። ለዚህ ነው ወደ እስላማዊ ነገር አብዛኛው ጊዜ በምናደርገው ጊዜ እስላማዊ ነገሮችን ማድረግ ያለብን ማለት ነው። በቃ ወአኺሩ ዳዕዋና ወልሐምዱሊላሂ ረቢል ዓለሚን። الله أكبر، الله أكبر. جزاك الله خير الجزاء، أنشأك الله خير نشيئة، تربي وتنشئ وتبارك في الإسلام والمسلمين، جزاها الله خير الجزاء. Itti aansuudhaan gara sagantaa da'awaa itti aansutti seennaa. Sagantaa da'awaa itti aansuu kan nu dhiheessan sheekha keenya, sheekha islaama saayinsii keessatti, saayinsii islaama keessatti wal dorgomsiisuun da'awaa nu godhuun beekaman, ustaaza keenya dargaggootti dhihoo kan ta'an، معانا ومعاكم فضيلة الأستاذ نجا محمد، فليتفضل مشكورا ومأجورا. الله أكبر. اللهم لك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافئ مزيدك، لك الحمد حمدا يليق لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد بيدك الخير وبيدك الملك، إنك على كل شيء قدير. وأصلي وأسلم وأبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبائي مشاهدي الكرام ومستمعي الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية، فجزاكم الله عني وعن المسلمين خير الجزاء، وبارك الله فيكم، وشكر الله سعيكم، وزادكم الله العلم والفهم. አላህ ለእንደዚህ አይነት ምንኛ ያማረ ተጋብዘውም እንደ surprise ም ትልልቅ ዳዒዎች የተጋበዙበት የተገኙበትን መድረክ ታዳሚ በመሆኔ በጣም ደስተኛ ነኝ። እንዲሁም ደግሞ ለአዳማ ጀነራል ሆስፒታል ኮሌጅ ተማሪዎች እንኳን ለዚህ አበቃችሁ፣ እንኳን ደስ አላችሁ። ጥቂት እና ውስን ሰዎች ሆናችሁ ይህንን የሚያክል ፕሮግራም በማዘጋጀታችሁ እንደ አንድ ሙስሊም ወንድማችሁ በጣም ደስ ብሎኛል። የተወሰኑትን ነገሮች በማለት በመካከላችን አይደለም እንደኔ አይነት ብዙ ሰዎች ከእርሳቸው ቀድሞ መናገር የማይፈቀድላቸው በዛሬ በሀገሬ ውስጥ ህዝበ ሙስሊምን አንገታችንን ቀና አድርገን ዳዕዋ ላይ እንኳን ተሽጂዕ እንዲኖረን እያደረጉን ያሉት አላህ እድሜያቸውን ያስረዝምልንና ኡስታዝ አቡ ሀይደር በመካከላችን ይገኛሉ። እንዲሁም ቀደምት ዑለማዎች ከእርሳቸው በፊት መልእክት ሲያስተላልፉ የነበሩት እኛ የምንናገራቸውን ነገር ከነሱ ኮፒ ካልሆነ በስተቀር ወይም ደግሞ የነሱ repeat ከማድረግ በስተቀር የማንጨምር እንደነ ኡስታዝ አሚን ኢብሮ እና ትልልቅ ዳዒዎች መልእክት አስተላልፈውላቸዋል። እኔ ቀረው እንጂ ነገር አልቀረም። Yoo anaatu hafee taate malee amma dubbiin hin hafne. Namni waa hedduu isinii dhaamee jira. Garuu akka barataatti, keessumaa'uu akka barataa damee fayyaatti የተወሰኑ ነገሮችን ለማለት እወዳለሁ። እንደ አንድ ተማሪ ምን ማድረግ አለባችሁ የሚለውን ነገር specially እንደ ጤና ተማሪ በኢትዮጵያ ውስጥ አሉ ከሚባሉ ሰዎች የተሰጣቸውን ኃላፊነት በሚገባ ይወጣሉ። ሳይሰርቁ፣ ሳያጭበረብሩ፣ ምንም ሳያደርጉ የተሰጣቸውን ኃላፊነት በተቻላቸው መጠን እየተወጡ ነው ብለን የምናያቸው ሰዎች በዚች ምድር ላይ ሌሎቹ አይሰሩም ማለት ሳይሆን በአሁን ሰዓት ሀገሪቷን ኃላፊነቱን ተሸክመው እየገፉ ያሉት በጤና ሙያ ዘርፍ ላይ የተሳተፉና በዛ ህዝበ ሙስሊሙን እያገለገሉ ያሉ የላቀ ሚና እየተጫወቱ ነው እንደ ሀገር አቀፍ። በዛ ተጨማሪ ደግሞ መምህራኖች ናቸው። እነዚህን ሁለቱን አላህ ጀዛቸውን ይክፈላቸው፣ ሌሎቹንም አላህ ሂዳያውንም ይስጣቸው እና ለኸይር ይወፍቃቸው። Rabbiin barakaa isinii haa taasisu. Barattoota damee fayyaa hospitaala kolleejjii jeneraal, hedduu galatoomaa, hedduu ulfaadhaa, baga as geessan jechuun barbaada. Sa'aatii isin irratti hin dheeressu. Maaliif jennaan akkuma qofa qabdan sagantaalee hedduutu harkaanu qaba. Rabbiin waffaqee a'immaa jajjabaa argattanii jirtanii aayaata takka qofa waan silaa saayikooloojistiin addunyaa tanaa mataan itti dhukkubee rakkatee waan qajeelchitu aayaata takka qofa irraa xiqqoo isinii waajeetiin deema. በእኔ ትውልድ በእኔ generation ህዝበ ሙስሊሙ ማንነቱን ዘንግቶ ረስቶ የሚኖርበት generation ነው። ህዝበ ሙስሊሙ የሙስሊም ወጣት ማንነቱን ሲረዳ፣ የሙስሊም ወጣት ምንነቱ የህይወት ትርጉሙ ሲገባው እንደዚህ አይነት ሙሐደራዎችን በማዘጋጀት፣ ቁርአንን በመቅራት፣ ተፍሲሮችን በማንበብ፣ እንዲሁም የነቢዩን ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ሱናን ተግባራዊና ሕያው በማድረግ የሚኖር ትውልድ ይኖራል። ህዝበ ሙስሊሙ ኪሳራ ውስጥ ከገባ ሌላን ነገርን እየጮህንለት እያጨበጨብንለት የቁርአንና የሐዲስን department እንደ ሁለተኛ አማራጫችን ስለምንይዝ በዛን ሰዓት ህዝበ ሙስሊሙ ተራ የገብስ ገለባ ሆኖ ይቀራል። ولذلك يجب على أي عبد المسلم ومسلمة، خاصة للشباب، أن يقرأوا كتاب الله عز وجل وسنة نبيهم صلى الله عليه وسلم። ወደ ነቢዩ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ሱና ሁሉንም ነገር እያመጣን ስንመጣ ያ የምንማረው የጤና ዘርፍ ሙያችንም እየጠነከረና እየተሻለ ይመጣል። በዚች ምድር ላይ ብዙ የጤና ተመራማሪዎች፣ ብዙ physician ኦች፣ ብዙ የጤና መምህሮች አልፈውባታል። ولكن إلى الآن እስካሁን ድረስ ባሉት research ኦች፣ እስካሁን ድረስ ባሉት ጥናቶች የነቢዩን ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም PhD እነሱ በወሰዱበት department ማንም አልወሰደም፣ ገናም አይወስድም። فلله الحمد والشكر። ህዝበ ሙስሊሙ የነቢዩን ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ሱናን እንዳለ እንደመጣ ስራ ላይ ቢያውል ይህኔ ባልታመመ ነበር። Dhaloonni islaamaa, dargaggeessi islaamaa silaa sunnaa rasuulaa ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም akka rasuulli rabbi ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም damee fayyaa irratti koorsii kennanii certify godhanii gadhiisanitti dhaloonni silaa waan san hubatee silaa har'a dhaloonni muka guuruu huura keessan deemu ture. حذر النبي صلى الله عليه وسلم عن المحرمات። ነቢዩ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ሐራም ናቸው ብሎ ከከለከላቸው ነገሮች ሲከለክል አላህ ተባረከ ወተዓላ ወደ እሱ ባሳወቀው ከሙሐረማት ወይም ደግሞ ከክልክል ነገራቶች ሲከለክል ህዝበ ሙስሊሙን ጤንነቱን እየጠበቀ ነው። وكلما نظرت إلى آية نزلت في المحرمات تراها أنها ወደ ሐራም የሆኑት አያቶች የሚያመላክቱ ነገር ስትመለከት ሁሉ በሽታ የሚያመጡ ነገሮች ናቸው። Silaa hawaasni Islaamaa.